Kulle Yaadu. Anis hin agarre yaa nuti yoo baatee jechuu jirra, yoo baatee akkas fakkaatti malee akka ati jettu kanaa mitiidha yaada Yoo kee. baatee viidiyoon isaa waraabamte dhoo isaa nuti numa beekna, nama qalbii qabu. Ta beekaa nama ergan ammoo dhoo isaa dhannee fudhachuu hin dandeenyu siin jennu, obboleessa kiyya, nuti haadhiifama nu gaafattu baate hayi. Nu dhiifama gaafattee yoo viidiyoo san dhoon dhufte dhiifama nu gaafachuu qabde. Waan hin taane nuti irra, nuti waan hin taane san garaan taane abbummaan fedhu irra galakkisuu feemasni hundi dhufee dabre ka feemasu deemullee nu galakkisu. Astaghfirullah. Sabboona. Ana takkaa bakka dalagaa taa'ee live illee hin galle. Lamma dammoo takkaa ajandaa daabboo irraa illee haasa'ee hin beeku. Garuu haadha faatee kun akka malee miira keessa na galche, obboleessoo. Kaameeraa fidanii waraabanii miti. Garuu Maaltu mee ani sabboona gaaffiin sii qaba kullee. Kutaa dalagatti hin jira, qoy inni fixadha. Naa fixadhu. Amma haati faatee obboleettii keenya yoo qabaattanillee dho'isaadha. Haati faaxeedha, dhalaa jabduudha. Dhalaa jabduudha, dhalaa jabduu, dhalaa mangistiidha. Haadha faaxee wallaahi inni hin jaaladha, dhugaan sitti himaa. Akka isiin miidhamtullee hin fedhan, dhugaan sitti himaa. Osoo wal sattarree bareeda. Namni tokko kan irra jira addunyaa kanarra. Ilmi namaa tokko kan dogoggore rabbi malee hin jiru. Wallaahi wallaahi. Kulle. Isaa gabbee ifiin ajjeesa addoon sodaadha. Messenger ammaa walii ergitanii mi poostata. Ani addunyaa tanarraa tasfaa muradhe, du'uuf qophiidha. Namni du'a wayii sodaata jette hin sodaatu, du'uuf qophiidha jetti. Kunoo barreeffama siitii ilaali. Nama ka waan kana dalage hunda niin poostate. Hayyee obboleessoo, mijiyyoo tana jireenya golgoleessan. Jireenya si harkaa fuudhan, kofaltee deemuu hin dandeessu, amma booda irraa addaattee kana hunda goote. Kaameeraa mana bitanii maallaqa kafalan. Aboo, namicha odis bakka kaameraa san. Kaameraa sun wal bakka rabbii sun immoo daadar islaama Muhammadii fi nurra daadar. Sabboona, katabbii tana eessarraa fuute? Kaaftee jirti ammayi. Feesbuuka siiti. Kaaftee jirti. Kaaftee dhiiftee rakkoo. Sabboonaan miira keessa galee jira, bakka asirra takkittoo saniin maal. Wallaahi Allah, sabboona haadha numaan Sabboona waan sin jee. Ila yoonii fi dhugumatti viidiyoo tana ati naan ergin rabbi irratti si dhiifadhee sin jee kakaafatee taa'u jiru isa oomifatee jiru eeggataa jira. Commentii jaa. Sabboona viidiyoo si agarteeti. Sabboona waa hin argin irraa haasa'uun gaarii miti, diliidha. No, haati faatee sabboona akkanuma ajandaa nu baafteef. No, ammatti kuullee Yusuf, dhugaa dubbachuuf amma sabboonaa dhugaa yoo dubbannaa miti. Daabboon haadha faatee yoo jiraatte gabba'uu qabdi. Ammatti sa'a harargee walitti deebitee wal nyaachuu jirtu kanatti. Obboleessa kiyya, mee usii hanga gara mul'ata agarteeti daabboo isiidha. Ani hin agarre, yoo jiraatte bahuu qabdiidha. Sabboona agartee? Daabboo haadha faatee dhibbaa dhibbatti bakka isin jirtuu fi haala keetti jirtu hunda waayii waa taate akka jirtu qubaan qaba. Yaa sharmuuti, kan agarsiisu baadhu, wallaahi agarsiisu. Arra fi daabboo haadha faatee na fiduu baannaan tanteetiin gabbaasa, wallaahi. Hayyee. Akkana. Tasaa si harkeetti. Deetiin gabbaasa. Eebanne. Barana waluma gabbaafna. Wal gabbaafna sabboona. Tokko seef hin jiru edaa sabboona. Tokko lafa duriyyeen akka teenyaatti yoo gabbaate rakkoon qabdu. Garuu miskiin akka haadha faatee tana yoo gabbaatan amma rakkoodha. Wallaahi. Amma nuti haajaan qabdu. Yaa sabboonaa kiyya, namni daabboon gabbaatu irraa fokkotte eenyu ni beektaa? Laal, sabboonaa, namni miidiyaa kanarraa daabboon gabbaatu fokkotte eenyu ni beektaa? Haadha faaxee. Ana taakka dhaggeeffadhu, namni daabboo irraa fokkottu. Jara gurguddaa kana daabboon irraa ni fokkatte yoo gabbaate. Ijoolleen xiqqishoon akka hangaatu san bar waa rakkoon qabdu. Namni hundi irra ilaalu beeke. Warra akka keenyaa gurguddaa kana meeqsee fudhachuu. Mee akka yaadaan huccuu irraa ol saaqinu ilaali akkatti fokkonnu. Wallaahi ni fokkotti. Imagination hin laali jette. Aboo, ani yaadaan hin qullee. Wallaahi ni fokkotti. Astaghfirullah. Haajaan nurraa ol saaqinu laali. Yaadaan huccuu irraa ol saaqinu ilaali, mee obboleessa kiyya, rabbiin saate, wallaahi rabbi aduu Oromoo tana keessa nu dhaabin nuti nama fayyadu faatee wallaahi. Amma sabboona akkanatti bilaash duuban taa'ini waan haati faatee jette nu dubbisi yookiin nu jalaa goree ni dubbifanna. Dubbisi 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 kunoo kunoo dubbisi dubbisi mee Yaa irraa mul'ata. Hiriyoota koo qaalii fi gaarii, warroonni maal taate jettan naaf cinqamaa jirtan jechuu siiti. Akkasuma gaddi koo afaan Oromoo ni salte, wallaahi maal salamteeme ah. Afaan Oromoon beektu ati. Gaddi koo isinii gammachiisee galatoomaa yoo jettan hunduu qooda rabbii. Ani supermarket yookiin suuqa deemee hin bitanne, garuu ani jireenya addunyaa fakkaatu tana jibbee yoo du'ees yoo jiraadhes nama tokko eenyu jechuun keessan hin oolu. Maatii kiyya, warra jaalatu, warra na jaalatuuf cinqii yookiin gaaffii akka isinitti hin taane, akkasuma warroota gammaduu barbaadaniif akka gammaddan ifa isiniif godha. Abbaa sani suuraa nama sanii gad hedduun mul'attu. Hayyee, dubbiin jajjabduudha. Aadaadhaan afaan Oromootu sirriitti hin katabamin malee. Amma gaara mul'ata. Dhaggeeffadhu gaa. Nee. Haadha faateetii takka barga laal dhaggeeffadhu, amma namni ajandaa fiduullee ni jira. Laal gaara mul'ata wanni kabajuu kana. Namni ajandaallee fiduu ni danda'a. Ajandaallee ni godha. Amma Mubaarakii fi Aslii faana hin shakkaan. Maaliif isaan warra waa nyaatu? Warra waa hatu? Warra No, kutan. amma ati quban qabdu siyaasaan siin gallee, dhageeffadhu, amma dubbise amma wayin naa gale. Amma family kee, family atis family isiiti, tap tapiin gargaartaa, garuu isin barbaaddu. Amma isiin family gurguddoo barbaaddi, geema qabaaf ni fayyiti. Wanni takka taphee hin jirtu, tataatees hin jirtu. Namni bara dargii maraate uuma dargii haasaa jira. Nagatti oola. Gaarri mul'ataatillee isiirraa waa qaba. Nagatti oola bakka. Gaara Dhugaadha mul'ata. intala. Gaara mul'ata. Intala tana qalbii si kan cabne godhuudhaaf geemii qabuuf qabna. Geema qabaaf ati siin galle mistirri. Nuti Yoo haqa biyyoodhaa ni barbaanna abbaa kiyya. Geema qabaafi. Geema qabaafi. Yaa. Ay sabboona warra Kaayiroo filim warra Kaayiroo kanatti hin beektu. Ati hin beektu, obboleessoo. Ati mataan Aboo qabdu. filima dhaggeeffadhu, namni du'aa obboleessoo dhaggeeffadhu. Mintala daabboo gabbiyeeti yaa qoqqoosinaa meesi. Hin qoosinaa yaa akii isin fayyaan qabdani. Daabboo yoo baateef boodarra yoo baatees, daabboon booda yoo baatees haga nama kennaa Abbaaf jedhaniituma dallaatirraa wanni horaa ta'a beedhan. qaba. Abbaaf dallaatirraa horaa beedhan. Abbaa Abdallaa ni Laal. fakkaata hoo. Ni fakkaata. Laal dhaggeeffadha. Dhaggeeffadha. Warri Kaayiroo jirtan ni beekan, amma ajandaa kana guutuu ni beekanii jechuudha. Warri Kaayiroo jiran guutuu ni beekan. Isin garuu miqqanyaan kuulee dhaggeeffadha. Ati faa shamarran kun maal akka daabboo shamarranii tana feetan. Kuulee nama yoo gabbaate feeti bar wallahi. Wallahi yoo gabbaate feeti. Yoo gabbaate feeti wallahi. Intalti yoo gabbaate. Ibsaa ol galchi, dubbii tana sirri quba qabaan se'a. Yaalibsaan quba qaba. Daabboon akka gabbaate quba qaba. Aboo sabbar zeenaa, sabbar zeenaa, sabbar zeenaa, sabbar zeenaa. What's going on, Jaamsa? Wallahi. Aboo daabboon haadha baatee nuu gabba'uu jechuun daabboo Abiyyiitii fi daabboo Jawaarii gabbee malee namni jiru hin jiru, dhaggeeffadha. Dhaggeeffadha. Haati faatee waggaa Maali? 20 guutuu daabboo tiyya yoo fiddan wallaahi billaahi maallaqaan isin ergaa jechaa turte. Daabboo tiyya yoo harkattan akka isin isin ta'a wallaahi daabboo tiyya hin jirtu jechaa bu'aa turte. Laal abbaan fedhe irraa waraabe. Duuba amma fedhee sabboona ammaa irraa waraabne, fedhee ammaa irraa waraabne, na arkustu ummasitti tana daabboo sii qofa ta akka taate warri ilaaluu barbaaddan haloo nuun jaa. Feesbuukaan deema, amma feesbuuka jaal jedhee, jaa jedhee, ibsaa jedhu, jaal ibsaa jedhu 6000 qabuun haloo jaa, ammaan isinii erga miseen jedhan baloo kanuma wanni biraa jirtu. Amma dhaggeeffadhu jaalisa. Bari kani daabboon san dhufti ummanni maal jedhanii beektaa? Geema barbaaddii daabboon si jaabar gaarii mul'ata. Geema bara Jaalibsaa nan dargii. hubanne, mee bakka tanaan ifa godha, jaalibsaa isiniif kenna. Laali Ayyee. daabboon bahuu baatuu baattee booda haga nama kennaa jetteetuma haadha faaxee shiraa irratti dalagame jedhanii geemni qabamee fi qabamuu baatee ni qabama, yaada kiyya maal fidde sani. Geema kamtu qaba? Geema Geema maaltu kamtu qaba? qaba? Daabboo nama. Way mee usa geemarraa maraattee isaa irra argeentu noo? Geema kan boo? Boo geema. Sabboona shabaka. Jechuun afaan biraatti amma gargaarsa jechuudha, obboleeyyan kiyya. Barreeffama Boona. kana dubbisi, sabboona eegi, barreeffama kana dura achitti barreeffama kana dubbisi, waan biraa dhiisi. Yaalii sammuu godhadhu mee dubbiin ta'e. Maaltu ta'e? Maaltu Sabboona ta'e? maal Yaa jedhanii? irraa waraabamee irraa waraabamee Laal keessaan barreeffama itti sii ergamee dubbisaa jennaan dhaggeeffadhu, barreeffama sii dubbisaa dhaggeeffadhu, laal. Jettee sun dura Barreeffamni buutee waan jedhu fudhatte si. Aboo Dura buutee gaarii fudhatte. wanni maal dubbifannee taatee jirra. naaf maal taate jettanii naaf cinqamaa turtan akkasuma. Aboo irraa achi jiiqaatii barreeffama dura. Gamma.